Gara Istaanbul deemee jarri galgala mana koo dhufani. Yoon miliqellee Waaqa isan garaa fayyaa itti amanadhe na miliqse malee namatu galgala mana koo dhufaa jira jedhee naman baqadhe hin qabu tokkummaa lafeen harmee kooti naa waraanu afaan sii galu. Amantootaa immoo dhugaa gooftaa jechuudha. Nama dhufaa jira galgala mana Awwalee Musammaa. Awwale nama sitti dhufaa jira deemi jedhee namni information naa kennes hin jiru. Garuu ulfinni isaaf haa ta'u. Inni ani itti amanu dabarsee jaratti nan kennine. Anumaa zim medhee haala yeroo sanaan wal qabsiisee bakka jijjiirachuun dirqama waan ta'eef bakka yeroon jijjiiru an sa'aatii 12ttan deeme jarri sa'aatii 2tti dhufan. Na hubattee miti? Abbaan hoteelaa natti dawwalee maa inni maalii si barbaada namni baay'ee dhufe kilaasii kee dhufanii barii na bansiisanii si dhabanii maal balleessite namni maalii si barbaada jennaan ani hin beeku waan isiin na barbaadduu fi ilmaayyee yiiti waan isiin na barbaadduuf ani hin beeku jedhee ulfaadhu Yesuus koo jedhee gooftaatti hin galateeffadhe. Innaa namni bakka Maal hin sodaattu miti Awwal, hin sodaattu miti Awwal? Tokkummaa. Hin sodaattu miti? Chance tokkon isinii kenna. Nama meeqa si jala jira? Maa karaarra wal bira yaa oolla. Nama fedhe ta'u, nama amma fedhe ta'u, maaliif? Namni na beeku jira. Maali jireenya nagaan jiraatin eenyuun isin jedhe? Awwale waa si gaaf, Awwale waa si gaaf. Eenyutu jireenya nagaan jiraatin isin jedhe? Anas na barbaaddu taanaan guyyaa hunda wal dubbifnaa ijoollee keessaniin. Maaliif namni tokko quba natti hin qabne wal arginaan jedhema. Maal saree maraatuudha kanatti nagaa jirtu kan namni sitti bu'u sila? Badii balleessite jedhaa jirtu situ nu hafe jechuun maali si barbaanna jechuudha gara tokkoon. Eegaa nu hafte, wallahi likkii, wallahi ganaa likkii galta. Ish. Wallahi ganaa likkii galta. Gaafa sana haasofna. Hin haftu, hin haftu. Gaafa sana haasofna. Hin haftu wallahi. Ijoollee, networkiin na qabaa jira. Hundi keessan tap screen godhaa. Networkiin na qabaa jira waan ta'eef. Hundi keessan tap screen. Game qabdee jirtaa ati sila? Hin qabne ani. Tap godhaa, guys. Okay. Hundi keessan ila waan adabbii adabu diina dadu awwalee bira diina dadu qaba, nama nan jaalladhe dadutu jala jira rabbi keenya. Tap godhaa, share godhaa. Jedha inni danda'a mana. Akka mala keeti caammaa ciniinta kan koo. Caammaa ciniinudha. Shintibeetii keessaa toltan eenyuun miliyoon dirribaa shintibeetii mana jireenyaa jedhee shintibeetii keessa ta'a akka miliyoon dirribaa mana ishee miliyoon dirribaattan si galcha shintibeetiin. Mucaa. Mana miliyoon dirribaattan si galcha obboleessa. Nazi billaa seenaa dalagi deemarree. Wallahi adabbiin 3000. Adabbiin 3000. Waa'ee miliyoon dirribaa. Adabbiin 3000. Dhiirummaa keessan ittiin himattanu isanuu durbummaa keessan ittiin argine bara. Dhalaa ta'uu manni keessan. Nama tokko dhiirri 20 taratee qabeen dhiira hidhee haasaa tokkummaa maal taate? Gudiidha abbo. Tap tap godha abbo. Nama na rabsi obboleessa, arraba dhiisi. Arraba dhiisi. Arraba dhiisi. Dungoo Oromaa hayyu. Maa bishaan bakka gaa dhiisi. Gaa dhiisi ka bishaan. Bishaan style yeroo an haasa'u fayyadamudha tokke. Guys, tap godha. Tap godha. Adabbii wayii na dabaafanii tap godhaa waa biraa dhiisaati. Adabbii wayii dabuu kun. Miliyoon silaa shintibeetii keessaa qabame mana miti. Shintibeetii keessa taa'aa ture. Amma immoo awwalee shintibeetiitti galchine. Awwalee shintibeetiitti galchine. Adabbii. Let's go family, guys, hundi keessan. Tap screen. Tap screen, guys. Ilmaayyeeyyii. Ee, shintibeetiitti si galchine. Caammaan nyaadhu har'a caammaan si awwalee caammaan si nyaachisaa naa malee caammaan nyaadhu. Bishaan gaadhiis obboleessoo. Abbaan Gaarii style bishaan. kooti kun. Namni mana kana follow n goone challenge 700,000 irra jirra. Please. Tap tap godha. Hundi keessan follow godhaa mana kana. Namni follow n goone jechuudha. Hundi keessan follow godhaa. Siif mubaarikii. Namni jala jirtan hundi keessan follow argu bannaa taachuu. Ati mubaarik ko wayxanii wayxanii nama baay'istu follow godhaa jettu yookiin challenge wayii fiddu. Kanaaf kaayyoon keessan. Maayi muudii qabdu uummata miskiinatti. Waslaattaa. Obboleessoo, Mubaarakiin hin komatin, Mubaarakiin dhiisi bakka anaan loli malee. Mubaarakitti. Ana obboleessa kootiin dhugaan na dubbise malee. Maaliif follow jetta nama walitti qabdee? Fudhadhu ka gara pheenteetti, gara amantaa keetiitti fudhadhu ka awwal. No, achumatti hin kabaja. Islaama waan ta'eef obboleessummaan hin baduu bara. Dhugaa 60,000 kenne argiteetta miti, 60,000 gaafa inni leenca darbu dhiiraa bar Mubaarak wallahi. Wallahi billahi dhiiraa bar. Amma wanti Maali? wanti namaan galle obboleessummaa isaa nan jaalladha, hangafummaa isaa nan kabaja, kiristaana waan Ijoollee, tap ta'eef screen, guys. namummaa isaas nan jaalladha, hojii isaa Tap screen, tap screen, guys. garuu ani. Kamiinuu hin deeggaru hojii isaa keessattuu san isii wajjin hojjetu kana tokkummaa. Isa mana baaraalii kaaftanii follow wal goosiftanii wal badhaaftan kana. Hojii isaa keessaa maaliin deeggartu? Hojii isaa keessaa fakkeenyaaf nama 20n mucaa miskiina tokkotti haratee akka sana godhe leencatti kennuun, maallaqaan support gochuun akka Bakka namni bishaan dhiis, obboleessoo, bishaan dhiis, hin ga'a. Akka namni borillee miskiina tokko Ganaa nama gubat- baay'eedhaan. Ganaa gubatta. Ganaa si fakkaatonni kee ganaa. Fakkaattu si fakkaatonni kee ganaa gubatti. Ati baaftee dubbatte kan keessatti gubattu danuudha. Ganaa gubatta. Yataa abbaatu. Si fakkaatota kee hin gubaa asirra taa'een. Hojiin koo maa inni? Ganaa gubatta, isin hin arrabsu, hojiidhaan isin gubna. Ilal, ana isin hin arrabsu, garuu hojiidhaan ibidda isin itti keenya jechuudha. Dongoroo maayyo. Abbaa hojiidhaan gubaa jiru miidiyaan hin farada. Eenyu akka irriba dhabee afaan kuma meeqaan ijoollee irratti viidiyoo dhabee gootu waa ta'a oolu miidiyaan hin farada. Nu waan ragaa qabu dubbannee callisnee teenya mana keenya. Isin garuu haaza rijaal. Hundi keessan tap screen, guys. Eenyu akka Tap screen, guys. Tap miidiyaan ragaa miti eenyu akka Adabbii 3000 3,000 nu galchaa yoo dandeessan. Let's go, family. Tap screen. Hundi keessanuu namni mana kana follow goone follow godhaa. Challenge 700 jiru. Namni follow goone follow argu. Namni follow godhe follow godhaa. Caammaa afaan Namni keenya follow goone baanaa. follow godhaa. Awwalee shinti beetii keessa galchina 3000 aseennu xaboo lamman tokko adamnu. Let's go, guys. Taappiidhaan nuun seena 3000. Let's go, family. Baloo deemaa deemaa, guys. Deemaa, taappiidhaan 3000 seenna. Namni mana kana follow goone follow gochuu hin dagatina. Oh! Laa ilaaha Jaaloo! illallah. Laa ilaaha ilaa diinonni koo dhuftee. Iyyisiisaa warra jinni. Diinonni koo dhuftee. Gootaaf dulloota. Diinota kooti. Waajii Dhiira waajii. haati deesse. Awwalee. Awwalee. Siin adabamu. Waa arrabsinaan siin Maaliin adabamu. Arraba dheerannaan siin adabamu. Maqaa Siin adabamu. Arraba dheerannaan siin adabamu. Dhageeffadhu. Arraba dheerannaan siin adabamu. Adabbii miliquu. Atis oonan waa arrabse atin. Atis oonan waa arrabse naan adabamin. Okay. Yoo nan waa arrabse waan adabamu. Inta. Inta. Guys, please, please, timing, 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 please, guys. please, Rabbi dhaati dhayyee live na. Please, timing, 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 timing. በኢየሱስ ስም okay. Ciniina dhugaa dhaqe. Tokko, yes, maaltu ciriira tare tokko namooti. Best of three dha. እና እሱ እንዴት ነው እንትን የምለው? Maayini ree? Share godha. Share Qoransi godha. adaba maari dhaqee? Nyaata. እሺ እሺ. Haa ta'u best of Qoransi three. adaba. Namni mana kana follow godhe follow godhaa, guys. የለኝም። Wallahi miliqu. Warabbal kaabaa dabbi waan arrabsinii mala wallahi siif adabam. Garuu waan arrabsin. Ila sittanim. Arraba dheerannaan hin Naateera naateera naateera. Arraba dheerannaan hin adabamu. Hundi keessa nama Arraba tap godha. dheerannaan hin adabamu. Let's go. Hundi keessan tap godha. 3000 galuu qofa kan nurraa eegamu. Please, na qaqqabaa. Let's go, family. Sadii baay'ee sagal Tap screen. Tokko na tokko amma kuma seeneera jechuudha. Waajinnatu Sadii baay'ee. achi waajjin Sadii baay'ee gargaaraa gaa. Waajinnatu maayira gaa'e. Waajjin kannatu maayiru. Diina koo, diina koo. Waajji kennaara wallahi nama cimaa miti waajji donqooroo baay'ee kana jechuudha. Guys, sadii Oromaa yimiin Abu Muazi. Sadiin baay'ee. Oromaa yimiin Abu Muazi. In adabamu anis nama rabsaa jirta. Hin adabamu wallahi hin adabamu wallahi hin adabamu hoola hin adabamu. Yadaaba. በለው በለው የታ አባቱ awwalee musammaa lalabbaate ila awwalee afaanii waa tokko hin dubbatin tapha taphataa jirraa tapha awwalee dhaggeeffadhu ani waan arrabsu ati waan arrabsin walii gallee dhaggeeffadhu taphadha waan arrabsini waan arrabsu ani nama gama keetiin na'u nama gama kootiin hin tolee. Dhaate kan dhaate kan. Hin na'u ishi dhaabi bakka ani hin na'u kana booddee ishi hin na'u hin bakka ishi. Dongoroo dongoroo jennaan ijoolleen achi የታ አባቱ tumuu qabna. Let's go, family. Way way galatoomaa malee way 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 mootummaa biyyaa way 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 afaan harkaa gatte wallaahi laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah galatoomi galatoomi malee galatoomi wallaahi laa ilaaha illallah abaaba sadi abaaba 7 afaan harkaa fade wallaahi የታ አባቱ waajjin kenne waajjinnatu maayira bara achi abaaba 7, guys, nama bira afaan harkaa fade boo galatoomi wallaahi billaahi si argeera galatoomi beekaa amma kaasii dhahu dhiise garuu private miti accountiin kee guys galatoomi wallaahi wuy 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 haadha kooye wuy haadha kooye seenaadha wallaahi kun seenaadha wallaahi hin danda'anu. Triple, guys, triple, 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 triple. Achi. Laa ilaaha illa odeera qabbaneessiti. Namni mana kana follow hin goone follow godhaa, guys. Let's go. Namni mana kana follow hin goone follow godhaa, guys. Namni mana kana follow hin goone follow godhaa. Namni mana kana follow hin goone follow godhaa. Achi waajiin na tumaa jira. Waajiin inni kennaa jiru. Laa ilaaha illallah. Wuy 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 wuy. Aboo wallaahi aboo rabbi bismillaahi. Sadaffaa himika. Siimee bara obboleessoo kaatee gurra qabda tokko. Lammaffaa shaaworii galta lama. Sadaffaa bishaan caammaadhaan hudda. Arfaffaa mataadhaan dhaabbatta. Okay, adabbii geemii fudhachuun dirqama. Sila waan tokko jettee turte. Nama tokko yoo tuqee hin adabamu, nama tokko yoo itti xuxxee hin adabamu waan jettee fi gidduudhaa waajii xuxxe waan ta'eefi waajii goota keenya maqaa kee dha'uu koo dhiifama naa godhi jedhi, caammaatti bishaan sii dhuga. Yoo kana hin jenne adabbiin fudhadhu. Seera si cabse waan ta'eef. Sodaattee dhiisuun Ni sodaa- mirga keetii. No. Ila amantaa kootiin an sii kakadha. Dhugaa gooftaa, dhugaa No. gooftaa kunoo kiristaanonni Dhaggeeffadhu. dhagaa jiru siifan Dhaggeeffadhu, adabama. waa tokkittiin sitti hima. Garuu Waa tokkittiin- garuu waa na tokkittiin dhaga'i. sitti hima. Na dhaga'i. Waa tokko- Nama yoo tuqxe Obboleessa adabama dhaga'i. sinnaan jedhe. Nama Na dhaga'i ka. tuqxe No. obboleessa koo tuqxe. Obboleessa No, mubaarii atis caala na mara dhaggeeffadhu. jalaa tuqxe. Na dhaga'i. Obboleessa dhaga'i ka. Mubaarii caala Wal arrabsuun gaarii mara miti. jalaa Wal tuqxe. arrabsuun gaarii miti. Dhiifama gaafadhu nan adabama. Seeraan hima. An haqqiin himaa jira. Ayyee, dhaggeeffadhu, ishii dhaga'i. Galatoom. Ayyee, na dhaga'i. Ayyee, na dhaga'i. Ati senna sana nama tuttee nama arrabsiteeta. Sii gallee na qofa miti. Si Suni tuqee na tuqsiisi. namuu walii gallee eega Si walii tuqee na gallee as inni tuqsiisi. godha. Awwalee Si haasaa tuqee na dhiisiti. tuqsiisi. Ila. Ila haasaan jeeqinii sun yeroo sana ati tuttee mitiire. Tuttee mitiire. Kanaan nan dhiifama Tuttee gaafadhu. mitiire. Dhiifama An tuqeesi gaafadhu. tuttee miti bishaan hin dhugin gaa ishi. Dhiifama gaafadhu. Inni adabamtu moo adabamtu awwala kanuma natti. Oo, sodaatte bakka anan sodaadhee dhibbayi bakka. Seera isa cabsite Walii arrabsiin ati illee na arrabsuu adabama. Seera geemii nan eega, seera isa cabsite yoo eedde. Obboleessoo, dhaggeeffadhu. Ila awwaa ila gaafati dhiifama gaafadhutti waan hin taane hin dubbadha diqqa. Ani sanarraan of eegaa jira akka waan hin taane dubbadheedha. Ammallee waan hin taane akkan hin daballeedha. Anis nan dubbadha. Anis nan dubbadha. Waa Ani immoo ati hojii keeti ati hojii keeti kasii si hojii keeti. Hojii keetiif hojii mubaariki kan kanaan daldalu anaa miti. Kan ittiin nagadatu isini. Amma Kan jireenya ishiin koo jiraadhu. Mubaarikin dhiisi ka waa'ee Mubaarik dhiisi anaaf situ wajjin Tokkuma isin taphachiisa waa'ee lamaan. Mubaarik dhiisi. Isin lamaan tokkuma. Bishaan dhiisi ka ishi bishaan dhiisi ka ishi bishaan dhiisi ka wal. Kun istaayilii kootiin siin jedhe nageenyaaf hin kun. Nagaa waan hin qabu ati dhukkubfataa waan hin taateef bishaan hin dhugdu dandeessee. Nama keessi isaa nagaa bishaan obboleessoo. Ayyee ishi na adabama awwal ishi. Waajii goota keenya dhiifama nuu godhi maquma kee Shinti beeti ayyee ishi siifan laaffisaa siifan laaffisaa shinti beeti keessa lixi. Naan laaffisin naan la angee mara angara tokko nama geemiidhaan namni hundi na beeku. Amman ka'e shaaworii sii gala shaaworii filadheera. Waajii goota keenya maquma kee dha'uun koo dogongora. Namni mana kana follow godhe follow godhaa. Ila. Awwalee. Followdha by the way. Awwalee. Hojiin jara followdha la. Namni mana kana follow goone follow godhaa gaadha. Rabshaa wayii kaa manni baaraalii kaa sana booda follow godhe. Mubaarikis rabshaa wayii kaasu mana baaraalii kaasu sana booda. Obboleessoo, waa'ee Mubaarik maaltu fide riyaa danaa naan taphataa jirtaa hoo? Na adabsiisuu dhufe miti maaliifan hin Maraate kaafne? kiyyaa. Muftara keeti maaliifan hin kaafne? Hin jedhaa uummanni. Maal utuu reenfi koon gaafataa fayyaa koo miti hin maraattanii. Hin maraattanii. Reenfi koo dhiifaman jedhaa fayyaa koo miti. Maal akkamitti hin maraattaniisi? Du'aa koo dhiifaman jedhu isin nagaa miti mataan keessan du'aa nutu lubbuun na keessaa bahee dhiifaman jedhu. Qixaaxiidhaa jedhee hin jedhini. Wallaahi billaahi reenfi koo hin jedhu. Nama Amma utuu awwala waa tokkitti si gaafadha. Na Waa dhageessittan tokkitti si hima. gaafadha. Waa tokkitti si Nama gaafadha. utuuti lubbuun jirtu gumaatama keessan iyyisiisaa jiru yoo gaafatte maal ta'a? Utuu lubbuun jirtu dhiifamni maa inni? Rakkoo maalii qaba? Utuu lubbuun jirtu Si arrabni hojii ta'uu danda'a. Si arrabni biizinesa kee ta'uu danda'a. Amma Obboleessa raba kiyya miti arrabama. amma raba Si biizinesa kee ta'uu danda'a. Na adabama awwale. Awwale na adabame bakka dubbii dhiisi. Seera isa cabsite sirreessi tokke nan adabama ishii afaan nagaa ilaamee fedha laamma kun. Oo, sodaadhe ishii nan sodaadhe narraa bahi ishii bakka nan sodaadhe Maaliif adabamuu fedhu bahi ishii bakka. Maaliifan sodaadha? Ishii naaf adabame kan waleen sodaatini. Inde. Ammaalan sodaadha. Maa inni na sodaachisu? Dhiisa awwale na adabame dhiisa awwale gaarii miti dhiisi. Ani koo kanan Gaarii miti naaf adabame awwale dhiisi naaf sida adabame. yeroo Asii kakadheen seenee dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu kaa. Sii kakadheen seene anna adabamu malee si jalaa hin bahu. Wallaahi hin bahu tooti namoote inuman si adabama hooti maaluu jetten. Maaliif gameiidha waan ta'eef. Sii galee. Oo siluma oo sodaadhe siluma nin taphadhu ani. So gaafa.